وفي تنهما أساسي أساسي دبي هندا دبدي فنس إبدي كنافون قد قبي نفت أساسي ميبي خامو Gootota Oromoo. Gootni yoomuu goota. Gootummaa dhaabbataa. Gootummaan onnee fi beekumsa gaafata. Gootni biyyaaf jedhee qabsaa'uu jaalata. Fakkeenyaaf seenaa gaarii kattaaddee birruun hojjete ka'aa baradhaa jedheen balbala Oromoo rukute. Achumaan Oromoof jedhee lubbuu isaa laate. dubbii hunda dhibdee fanas dhibde kanaafoon gad qabee nufi tasaase. Nangeerara aarikoo kannaa keessa booba'uu yoo gaalee ta'ee malee supheen gaachanan ta'u. Leenca ta'ee dhaaladheen kodhoollee moota aaree. Namni bakka akka beeku dibbeedhaan anna haaree. Mukii keetti na haaree sesseerattu na. Ijoollee biyyaa gootii gugurraa mataan furaa eenyuun alee maaliir gaafa duraa. Otoo birbirsi jiru maaltu faarsame jire anin beeku guddaan gaafa Afrikaa Oromoo koo mitire Oromiyaa mitire sirna gadaa mitire haqa Oromummaa mitire gadaa fi dhugaadha kallachi keenya difuu fi safuudha kabajni keenya gadaa malee faarsiinu gado nu baambulla hin qabnu mado nangalam jedhu namni osoo hin geenye falaan argatu namni faloon beekne. Nyaartulle na'u gonka dhugaa irraa maaltu na dhorka eessatti kufee namni dhugaa buune galgalaan tolu namni sobaaf duune. Kudan numa gorse madinana ni kugu gitti dabse obsi dangaa darbu qaba harki bokkuu qabe boodees numa qaba natu si baata situu dadhaba obsuu fi dhoksuu koodabuma seete ni beekti garaan koosa kana goote sibiilatu qara dhugaan namaas galgala gala hadhaaba cabsaa inni karaa beeku haqatti hin gafuu namni haqqii beeku sangaan usmaan iyyiite qaccee beekaarinaa yaadatti dawwe eenyutu naa bubbukkaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira maaf na nyaaru kanarra maala naara siinaaru kanarra maala bo'aa hin bo'u kanarra yoo jiraanne birraa walagar yoo jabaanne birraa walagar yoo waltaane walagar yoo jiraanne birraa walagar yoo waltaane walagar walagarrees jirra walii sarfuu bir walagarrees jirra walii sarfuu bir walagarraa